Afaan faaxonni ani tsidaatii malee laal gara laafoon asitti amma waan isin barnoota irraa fudhattan keessa ani tsidaatii malee mana arabaatitti nyaata hin beeku jettee waggaa 5 waggaa 6 kushiinaa lagattee achii kaatee bultii ijaarattee dubbiinsi harkaa badee jechuudha. Laal ani isin hima, dhaggeeffadha. Warri dhiiraa natti illeen aarina, dhiifama wajjin. Qasaman billaahi, jaaladhu jibbi, dhiirri tokkoffaa nyaata isaa nyaata bareedaa fedha. Lammaffaa qulqullina manaa, qulqullina haadha mana ishee isaa. Waan biraallee hin godhin, baateellee nagadinillee waan takkallee hin godhini, kanuma qofa godhi. Qixxama kana waan qabdanii miti. Waa dhabuu hin jira bar. Wanti garuu Rabbiin lubbuu fi uume tana waa itti gad darbu malee hin jiraachisu. Qixxama kana yoo goote, qixxama kana yoo goote, qixxaa seeraa godhii kenniif. Qixxaa kana goote mi caccabsiiti zayitimaan caccabsaa, silaa dhadhaan godhanii mi hin qabdan kaa dhadhaa. Caccabsiiti barbaree akkuma taatan taatanis hin dhabdanii, zayitiif barbaree waan sukaayii namni hin dhabu biyyatti. Keessa buusii urgeessii, sanumaa wanti godhi, buna doomaa dhaabii, buna doomaa soogiddaan sukkaara yoo dhabdan sii galee bareechii jala kaayi. Qixxaan zayitiin hin mi'aawa. Fiddee bunni doomaa qixxaa qamadii akkana goggoota koobaa irra darbitee jalan kaayin. Masala waa jechuun hiyyummaan waa dhabuun hin jira. Garuu amma namni jechuudha hanguma fedhe yoo ta'e amma namni jijjiirameeti jira. Isinii galee, wallaahi billaahi jechuun warri dhiiraaf beeytanii maqaa Rabbii, dhiirri nyaata isaa bareedaa ni fedha, ni fedha 100%. Uf qofaa mi qaba, hiriyyaa qabaa, ammallee deebi'eetiniin family qabaa, ammas deebi'eetiniin immoo hin jiraa miti. Namni tokko tokko hin jiraa mi, otoo as hin beekne duuti sitti galtii, gaafa kana keessummaan haqa alaa dhufee siraa kaasutti sanii. Amma waan tokko isinii dabalee isinirraa bayaa. Sa'aatii lubbiyyeetii yaashammaa jira. Okay, na dhaggeeffadha. Amma dubartoonni keenya dhiifuma wajjin yeroo tokko waan dhiira dubbadha. Dhiirri keenya, excuse me. Ila dubartiin, okay, abaaboodha. Abaaboon bishaan barbaada. Ammallee dubartiin daa'ima. Daa'imni tapha barbaaddi. Okay? Dubartiin yoo ati kunuunsitee daran kunuunfamaa deemti. Yoo ati xiqqeessitee immoo daran xiqqaa deemti. So mee dubartii tana yeroo wajji jirtu keessatti qabaattus dhabdus waan ofii taatu caalaa isi ta'eef. Haasimiitu baay'ee nama mitiin beekanii, keessattuu dubartiin teenata Oromoo yoo ati gaarii taateef si cabsitee si biraa baddi hin beeka yeroo baay'ee. Abbaa manaa halaala tumus jaalallee dhiisi. Kaama jaalallee taate kana jechuun haasimiitee deemtu rakkoomi. Tami si caaltu Rabbi sii fida. Okay? Waan ofii taatu caalaa isiif ta'eef. Nyaatallee ta'e, uffatallee ta'e, dibatallee ta'e, miknaatum jaartiin ta'e yoo bareeddee namni abbaan isii waamu hin jiru. Jaartii fiqranyaa ta'e taate, fiqranyaan hin baluu ee bareeddee bara akkana. Intala sana agartee odooma feete taate mooyaa mana keessaa booda itti dhufna. Tokkoffaan kana. Okay? Abbaa dhiisanii si waama waan ta'eef waan keeti waan kee bareechifachuun homaa sin salphisu. Kanarratti maal jechuudha? Tokkoffaa, mee yeroo alaa dhuftan ati waa balleessii, isii waa balleessiitti sokee rakkoo hin qabu. Namni ilma namaa waa balleessatuma deema. Kiisin gaargo ችግር የለም. Ani jechuun haadha alaa na jaalattuuf ምናምን osoo hin taane, warra bulkaa baan dubartii fedhe, dubartii fedhatee yeroo alaa dhufu morma si jala dhungadhu, afaan dhungadhu malee biran dabran. Deemeen taa'uun amala አይደለም. Kanammoo warri na beeku hin beeku tokko. Lammaffaa, jaartiin ta'e feetu haa gurraachoftu, feetu cittoo haa qabaattu, feetu haa qal'attu, feetu borceen jilba haa ga'u, ችግር የለም. Silaa dhalaan teenna yoo ati shinti beetu seenatu ee bate wallahi garee kana yoo rafii keessas jetti haa jettu, maa kabalallee hin taane fuudhii shaaworii barsiisi. Gaafa si biraa deemte garaan isii hin danda'u. Gaafa dhiirsa birootitti heerumte dhiirsa san hin jiraa miti, seenaati taati. So shaaworii barsiisame. Ka'ee kaarriba fooxaa fudhate. ምን ችግር አለ እንዴ? Eega ሽንት ቤት ስትፎካtte maal gootaa algaa gubbatti hojii natti. ስለዚህ lammaffaa irratti shaaworii. Sadaffaa irratti ilmi dhiiraa yeroo hin qabu, maybe hojiif deddeemuu dandeessaa, sababa adda addaatiif ala turuu dandeetta, anything, beeloftee isin eeguu dallee haa nyaattu, garuu yeroo dhufte yoo isin si eeyde ta'ee yoo quuftee dhufteeyyuu nyaadhu wallaahi. ከሺሻ ፈረና ከእንጀኒ በቃ ችግር የለም ቁጭ በልና አብላት nyaachisi yoo harka itti nyaachisuu hin dandeenye akkasii nyaatti bira ta'e tadabaabasaa ምናምን እኔ ውድ akkana ta'ee Bakka wanta maatii ta'e biraa gara laafootti deebi bakka jechuun isiin nyaata qopheessitee quccattee sa'ee immoo hiixatu hiixatu tana ta'ammaa san jabeessitti gaditti himi amalli akkasii sun ስለዚህ sirri. Yoo alaa dhuftee nyaata sanii akka isiin nyaattu taasisi. Diriirfattee yookaan algaa gubbaa ba'u yookaan quluu ta'e koltee foqqisiisu yookaan telefoona koruu dhiisi. ምክንያቱም yooma addaan baatanuyyuu warabbul kaabaa yaadannooti ta'a. Ani dubartii life hojii dabarsee gargar baanee bar kanaaf si'a tokko lama baay'ee beekaa. Okay? Haga feete ol lolteeyyuu wanta itti si argootu kun isi keessaa malu sitti homaa fakkaachuu dhabuu danda'a. Okay? Isa kana godhi. Warri dhiiraa mee kanuma sadiin godhiitii achi boodan dubartiin sun hangam takka ka duraanii irraa jijjiirama fiddi lubbu fuullu kee maal fakkaata? Hin gaabbu. Akkas. Akkasi gara laafoo ta'e. እና warri dhiiraa Yoo badii garaa guuttatti hin galina. Sabari xiqqoo irraa boodaan. እና warri dhiiraa akkanuma godha. Okay? Warri dhiiraa akkanuma godha. Jechuu ilaallata. Alga irratti namni gaafa wal gammachiisee haala gaarii fedhiin isaanii wal qixxee dhufe na amani. Dubartiin sun illee isa filatti, inni illee isii filata. Kana hojjennu immoo beekta qaamni miiraa hundi dubartii dhiirri hundi dubartii hunda akkuma tokko hojjetaa seenaa. በጣም ልዩነት አለው። adda addummaa guddaa qaba. Qaamni jalallee adda addummaa qaba. Haalli life illee adda addummaa, anything adda addummaa qaba. Sababa kanaaf hundi keessanuyyuu achirratti xiqqishoo si osoo hima jajjabaattanii natti tola, osoo xiqqoo saala minaamina eeba deeminaamina akkasii yoo maarrii kana bakka takkartu wal jaalattanii jaalala wajjin dabarsaa jirtanii haatee haatee tasideetti san shari'aan abbaa harka sadi caalchisa san caalaa isa sanitti uf gadhiifta waan ta'eef anything birdiribsuma gadi martee osoo hin taane anything uf gadhiisi. Kana dubartoonni immoo waa isinii dhaama. Mee warra gammaa friend jaha, torba, saddeet, sagal, 10 qabattan, yoo 15ffarallee jiraatte rabbiin kanuma si haa qabbaneessu, 16ffaa eegalini 15ffaa sirriitti dhaabi. Yoo ja'affarallee jiraatte rabbiin sanuma galmaan si haa ga'u, ja'affamarratti dhaabi. Silaata takkaaf lamaan jirtu muraasa. Qubaan lakkaa'uu dandeenya kanneen kana. Dhaabi. ምክንያቱም wanni jiru kun maali beektaa? Gaafa ati dhiira kana jijjiirtu jijjiirtu maqaan kee kun si badaa deema. Wallahi lazim 17 maal akka 30 jiraatu guutee jira maa maa akka akka abbaddan. እንዴ አናቅም እንዴ? Ani ufii kiyyaa himaa namaa malee dubartii takkitti dhiira 12 jiraatti ufii kiyyaa akka ija kiyyaan beeku jira maa maa akka abbaddan እኮ ብዙ አይደለም እኮ ጥቂት ናቸው። ወደ ለካኩ አንተ አ Nigdi immoo maal? Sani sima beeka lakkin beeku sani sima beeka. So kama bira jirtu kana seeran qabadhu, harakaata godhii, dibata kee, dhiqata kee minaamin. Amma ijoolleen baay'een dhiira ammaatti dhungoo beekaa kan asitti laqaalee fi shafaashifate mee hummaa rabbiin isin qabe hummaa waa kadhatti dibatte mee natti mayaanii miidhaginaaf jettan biitti business iif hojjettee as ergiteetiin mee rabbi jedhan maal nu si dabala kanarraan eessa nama dhungata an dhungachuu meechuu akkanatti osoo hin taane akka akka jechuun warra maal jettanii gabaree ni olaansu naami duraan akka tottofadhe qoffee siraatu jechuun osoo na taate gara kiyya wallahi lazim. ስለዚህ kana dhiisati dhiiruma san kunuunsaa qabadha. Kan biroo ilmoon dhiiraa akkasii ribeetsan akka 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 farda sangaa kana godha beektaa. Aangoo barbaada, olaantummaa barbaada. So olaantummaa san rabbuma kennee fi abbaa mana keetii jala, okay, faa yoo dubartii takka jechuudha gaafa isiin nikaa jedhamterraa jaannanni faana abbaa mana isii jala jira. Rabbiin hagana darajaa kenneef agartee jaannanni faana abbaa mana isii jala jira jedhe. Ka abbaa hin jenne, ka haadhaa hin jenne, rabbiin kiyyaayyuu hin jenne, dabarsee abbaa mana sanii kenneef maaliifi akka guddaa irra qaba waan jedheef jechuudha. So jaarsi keessan jechuun hin lolaa miti, tasgabbaa'e. Yeroof lolaa innuyyuu yeroof si dhaya tasgabbaa'e. Okay, tasgabbaa'e, fuuluma gaarii agarsiise. Kunoo halo hawa eessa jirta mee bade sitti hajjame eessa namichi natti qaya hawatti bari'atte yookaan meeramatti jechuudha. Isin location argite shaantaa fudhatte tarte Yoo inni alaa deebi'u isinuu mana hin jirtu. Bakka taateef min chigiraale dhiirammaatiif kaxaaxaa hin qabne ta biroo fidaa jechuudha. Hagas diigamtan obsi. ከዛ በኋላ hin seena, dhiifama si gaafata. Achi boodan immoo deemsa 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 amala wal barattanii irra tarta. Inni illee irra tara. So waan kana seriously osoo akka salphatti ilaaluu baattanii, sirriitti gadi fageenya ilaaltanii, kuni qabxii guddaadha. Amma wanni jaarsuuf jaartii addaan diigu tokkoffaan kana. Fiiguu kan osoo qabbaneessitanii. Dhiirri wanni siin loluuf na amani. An dubartii takka yoo wajji jiraadhaa hin barbaanne, yoo bor abdii fuuldura godhaa hin barbaanne, wanni siin loluuf tokko hin jiru. Akka ilaalcha sammuu keetti yoo ta'e active na haa taatu. Fakkeenyaaf ani sirra dhibbarraa dhibba active ta'uu danda'an beekamu. Akkuma keessatti active na haa taatufi. Osoo jibbaa isii qabaadhe mina gabbad. Har'a namni alaa tokko yoo waa balleessetti dubbattaa, yoo ilmi kee waa balleesse callistaa. Ana masitti kenne. Maaliif warning narra kaa'e? Copy link naa godha. Wallahi warning na. Copy link naa godha. Wanni si loluuf si qajeelfachuufi si tolfachuufi waan baddu irraa si dhooguuf mee takka.